Wanni shari'aan dubartiin lama lama, sadi sadi, afur afur fuudhuu hayyamee fi faayidaan isaa dura dhiira, dura dubartiifi. Ameerikaa keessa miliyoona meeqatu, osoo fakkeenya warri Ameerikaa hundi fuudhee, dubartiin lafatti haftu gara miliyoona 7ti. Raashiyaa kaabaa, Raashiyaa fudhat fakkeenya, Jarmanii keessa data seenaatiin laala. Wanni shari'aan dubartiin lama lama, sadi sadi, afur afur fuudhuu hayyamee fi faayidaan isaa dura dhiira, dura dubartiifi. Amma namni garii waan faayidaa dhiiraa qofa si'a, dubartiifi. Gaafii tokko si gaafadha. Ameerikaa keessa dubartiin jaarsa dhabdee, jaarsi hanqatee, dhiirri hanqatee, miliyoona 7 san keessaa obboleettiin ta'e yoo jiraatte, fakkeenya obboleettiin ta'e, filannoon isiin qabdu lama: tokko namuma fuudhee jirutti heerumuu, takka ammoo meeshaa durriyyee taatee hafuudha. Obboleettii teetii kan filtan asitti. Kan filta? Meeshaa durriyyee taatee hafuu sani moo nama jaarsa jaartii qabu lammaffaa taatee heerumuutu isii ulfina? Wal bira qabii ilaali. Saayikoo aqliidhaan laalan kun miira qofa, dubartiin dhugaadha. Dubartiin uumamatti jaarsi akka dubartiin biraa irraa qoodamtu hin feetu. Kun uumama. Kun uumama. Dubartoota Rasuula Rabbii irraa argamee jira kun. Uumama. Kanarratti yoo obsite immoo ajri guddaa qabdi. Hinaaf irratti dubartiin obsite ajrii guddaa qabdi. Hadiisa garii fa'aa keessatti, hadiisni وإن كان في سنده ضعف, ajrii nama jihaada keessatti du'e argatti dubartiin hinaaf irratti obsite jechatu jira.